Waan tokko isii kunuunsuu dadhabuudhaaf waan hin jee gabroomuun na mudee. Walaluma san keessa gabroomuun na mudee jaalala milkooyne kanaaf hin sidiise jaalala komadhee osoo wal abdannuu dugda natti galte eenyurra na dhiifte dugda natti galte qarreetoo suuteetoo garaa kee jabaattee har'a dhugoonfattee homaami galanni jaalala hayyoo kana ta'e bakka kana jechuu katti jaame. Isa kana dura deemtee kana gartee guyyaa isiin deemtee booda barreeffame. Okay, sanirraa jalqabee jechuudha. Deemu sanirraa hin Deemu sanirraa ati gatteesseetu deemuu kana dhageenyaan rifaatuu gaggabee. Wanni hundi ishee wajji wal qabate Ishee wajji wal jechuudha. qabate. Ishee wajji wal qabate walumaa galatti. Okay. Seenaa qabee jechuudha. Seenaa qabee. San dura ammoo hiyyaan ree baga deemteetti. Iyyaanne. Baga deemtee guyyuma isiin turte eegate maaliif hin dhufin? Tarte efa turte. Maaliif biqilaan maaliif hin dhufin irraa wanni duraan beenu san hundinuu hin jirtu. Hogguu ijoolleen naga gaafattee isiin dhuftee guyyaa deemuu deemtu san akka qoosaatti gartee ture akkanaa isin hin baatanii dhaadhaa jennaan akka qoosaa gootee naa himtee miree achirraa hin jalqabee jechuu baga deemtee humaa miti. Akka qoosaa gootee waan jette hin daganne guyyaa walitti dhufnee jaalala taphanne kalee beekadhu. Aniif kalee naan jette har'aa waan kana godhe. Bakka kana jechuudha amma san booda gaara namuu dhagahee yaa boollaa soorii jedhanii namni kun akkasii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bum bum bum.